Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Kiristoos tansaa mutaan asero ለሰይጣን ሰላም ከሆነ Waaqa keenya Abbaa keenya hundumaa dura kan jiraattu hundumaa kan jiraachistu har'a galama kana mana qulqullummaa kee keessatti walitti qabamnee akka si galateeffannu galataan waan walitti nu qabdeef galanii fi oqobaan siif haa ta'u. Amma immoo bakka kanatti sagalee kee akka barannu akka nu barsiistu bakka kana dhaabbadhee icciitii dubbii kee akkan baradhu manni kun bakka kana taa'ee sagalee kee akka hubatu akka baratu hafuurri kee bartootaaf kan bu'ee isaan barsiisee nuyiinis akka nu barsiisu gidduu keenyatti argamuun eeyyama kee haa ta'u. Kabajamoo Abbaa keenya Malaaka Tsahaay luba Itibaareek bulchaa mana kiristaanaa kanaa akkasumas kabajamoo barsiisaa Daawit gaafatamaa kutaa lallabaa mana kiristaanaa kanaa akkasumas kabajamoo obboleessa keenya faarfataa Leencoo akkasumas faarfattoota abbootii keenya luboota barattoota dilbataa Waaqayyoo kan isin jaallatu isinis immoo jaalala Waaqayyootiin bakka kanatti kan argamtan ijoollee Waaqayyoo ijoollee tawaahidoo maqaa Waaqayyoo Abbaa keenyaa maqaa Uumaa keenya Sillaaseetiin akkam bultan akkam yeroo kana geessan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baga nagaadhaan dhuftanii baga nagaadhaan bultanii baga ayyaana Gooftaa keenya ayyaana Uumaa keenya ayyaana Hafuura Qulqulluu baga nagaan geessan. Mee ilil jedhaa galata galchaafi. Eyyeeni qulqulleetti qulqullootaa kan taate giiftii keenya dubaroo Maariyaam maqaan ishee kan eebbifame haa ta'u. Mee ilil jedhaa galata galchaafi. Eyyeen har'a Waaqni keenya anasii isiniinis iddoo kanatti akka galateeffannuuf akka faarfannuuf sagalee isaa akka barannuuf walitti nu qabee jira. Isinis yaada keessan gara kanatti deebisuudhaan qalbii tokkoon dubbii Waaqayyoo dhageeffachuun isinirra jiraata. Yeroo kanatti Waaqayyoo hin dubbata. Yeroo kanatti Waaqayyoo hin qajeelcha. Waaqayyoo hin gorsa. Aniif isin immoo yeroo kanatti hin dhaggeeffanna. Yaada biyya lafaa jiruu addunyaa kanaa isa nu cinqu hundumaa mooraan alatti dhiisnee gurri keenya amma kan dhaggeeffatu Waaqayyo gidduu keenyatti argamee akka nu barsiisu eeyyama isaa haa ta'u. Namni as teessanii yaadaan bakka biraa jirtan yoo ta'e yaada keessan gara sagalee Waaqayyootti deebisaa. Mata dureen barumsa keenyaarraa hojii duukaa bootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 8 gubbaa irratti kan barreeffamee jiru Hafuurri Waaqayyoo yookiin Hafuura Qulqulluun isin irratti ni bu'a. Mee hundi keessan akkana jedha Hafuurri Qulqulluu isin irratti ni bu'a. Sagaleen keessan garuu xinnoodha. Hafuura Qulqulluudhaaf sagaleen kun hin xiqqaatu. Hafuurri Qulqulluun jedhame isin irratti ni bu'a. Kitaaba qulqulluu keessan garagalchitanii hojiin wangeelonni arfan akkuma dhumaniin gara hojii duukaa bootaa boqonnaa 1 lakkoofsa 8 irra yeroo geessan dubbii kana barreeffamee argattu. Jechi kun jecha Gooftaa keenyaa jecha Fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bartoota isa inni bakka garagaraatti walitti qabee akka isa hordofaniif akka isa duukaa bu'aniif akka wangeela mootummaa isaa addunyaatti labsaniif warra dhukkubsatan akka fayyisaniif warra cubbuun qabamanidhaa cubbuu jalaa akka hiikaniif warra
seexanni isaan takallaa seexanaa jalaa akka ba'aniif aangoo mucummaa akka qabaataniif warra isaan ergeen akka isaan humna dhabanii akka isaan hin laafneef isa itti waamaman dhiisanii gara booddeetti akka hin deebineef akka isaan jabaataniif humna isaan barbaachisa waan ta'eef humna akka argataniif yeroo isaan itti mee hafuurri qulqulluun isin irratti bu'aa isaaniin jedhe. Ayyaanni kun ayyaana guyyaa 50ffaa kabajuutti jirra. Ayyaana guyyaa meeqaffaa jettan? Natti maa'uun keessan ayyaana guyyaa meeqaffaa? Ayyaana guyyaa 50ffaa. Penteqoostee kan jedhamu ayyaana Piraaqlitos afaan Giriikiitiin መንፈስ ቅዱስ yookiin Piraaqlitos jedhamee waamamaa ayyaana guyyaa 50ffaa kabajuutti jirra. Egaa ayyaanni guyyaa 50ffaa maali jennee yoo inni ilaallee kitaaba qulqulluu keenya yoo garagalchinee kakuu moofaa keessatti ayyaanni kun ayyaana guyyaa 50ffaa ni kabajama. Israa'eloonni ayyaana guyyaa 50ffaa kana kabajuudhaan ni beeku. Innis Saabaat jedhameetoo afaan Israa'eliin ni beekama. Egaa kitaaba qulqulluu keenya gara Ooriitiitti achi deebinee yoo na dubbisnee Israa'eloonni kitaaba seera Lewwotaa boqonnaa 23 lakkoofsa 15 hanga 16 akkasumas keessa deebii boqonnaa 16 9 hanga 10tti yoo dubbisnee yeroo torba dhume ilaala torba yeroo dhume yookiin guyyaan torba yeroo dhume jechuudha. Torba baay'isu torba meeqa? Meeqatan? 49 barsiisonni isin gidduu jiru waan ta'eef nutti himanii dheetan. Torba baay'isu torba 49. Israa'eloonni guyyaa torba yeroo torba erga boqotanii booddee ayyaana makaraa kan jedhamu guyyaa 50ffaa kabajuudhaaf Yerusaalemitti wal ga'u. Torbee meeqa booddeen isiniin jedhee? Torbee torba yeroo torba booddee jechuudha. Sanbata torba yeroo torba booddee yookiin immoo guyyaa torba yeroo torba booddee guyyaalee 49 booddee guyyaa 50 kana kabajuudhaaf guyyaa ayyaana makaraa jedhanii yookiin guyyaa ayyaana midhaan sassaabbii jedhaniitoo walitti qabamaniitoo ayyaana kana kabaju. Ooriitii keessatti jechuudha. Seera Lewwotaa boqonnaa 23 15 hanga 16 akkasumas Zadaagim yookiin keessa deebii 16 9 hanga 10 akkasumas immoo ዘጸአት 34 ቁጥር 32 ላይ ይህ ቃል ተጽፎ እናገኛለን። እንግዲህ ኪታበ ከነ keessatti akkuma ayyaana isaanii kabajanii bartee isaanii waan ta'eef seera abbaa isaanii waan ta'eef kakuu haaraa bara gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufettis Israa'eloonni biyya garagaraa biyyoota akkuma hojii duukaa bootaa boqonnaa 2 gubbaa irratti barreeffame biyyoota 15 olii kan walitti qabaman ayyaana makarii kana kabajuudhaaf Yerusaalemitti walitti qabaman. Bartoonnis bakka kanatti walitti qabamanii yeroo isaan jiranitti Ayhuudota ayyaana guyyaa 50ffaa kana kabajuu dhufan akkasumas immoo bartoota bakka kana turanii abdii abdachiifame eeggachaa jiran irratti bartoota isaatti Ayhuudonni kun ilaalanii hafuurri qulqulluun guyyaa kana isaanitti bu'ee jechuudha. Egaa galumsa keenyaaf kana erga dubbanne ayyaanni guyyaa 50ffaa kakuu moofaa keessa kabajamaa ture ayyaana makarii ta'uu isaa yookiin ayyaana midhaan sassaabbii ta'uu isaa erga ilaalle Israa'eloonni guyyaa 49 booda guyyaa 50ffaa ayyaana kana akka kabajan erga ilaalle hafuurri qulqulluun maalidha kan jedhu laalla. Maalumattuu hundi keenya barnoota icciitii Sillaasee barannee jirra. Tarii namni hin baranne yoo jiraate akka baratuuf waamicha kiyya nan dhiyeessaa. Namni kana hin baranne silumatti inni kiristaanummaa isaa irratti
gad dhaabbatee jiraachuu waan hin dandeenyeef jechuudha. Sillaasee jechuun afaan mana kiristaanaa keenyaatiin yookiin dubbii mana kiristaanaa keenyaatiin waa'ee waaqummaa, waa'ee waaqayyoo, waa'ee sadummaaf tokkummaa waaqayyoo jechuudha. Tokkummaaf sadummaa waaqayyoo kan itti dubbannu icciitii sillaasee jedhama. Yaa akka nu galuuf yoo dubbanne icciitii waaqayyoo jechuu keenya. Waaqayyo jechuun sillaasee jechuu waan ta'eef. Waaqayyo jechuun abbaa ilma hafuura qulqulluu jechuu waan ta'eef. Kitaaba afaan Giriikii yoo dubbistanii yookiin immoo kitaaba qulqulluu King James kan jedhamu 1954 kan hiikame daayirektii kan Giriikii san fudhateetu maal jedhaa? Afaan Ingiliziitiinis kaa'ee jira. Kitaaba sanarratti maal jedhaa? Samii irratti dhuga baatu sadiitu jira jedha. Hojii Wangeelaan mul'ata Yohaannis boqonnaa 1 boqonnaa 5 lakkoofsa 7 gubbaa irratti jechuudha. Lakkoofsa 7 irra isheen jirtu kuni afaan Giizirraas gidduutti barreeffamee jiru, Oromiffaa irrattis barreeffamee jiru, afaan Amaariffaa irrattis barreeffamee jiru, afaan Ingiliffaa irra kan King James irratti barreeffamee jira, afaan Giriik irras immoo jira jechuudha. ማል ጀዴቶ ጅራ በሰማይ ሶስት ምስክሮች አሉ አለ። ሰሚር ዱገባቶተ ሰዲቱ ጅራ ኢሳኒሲ አባ ኢልማ አፉረ ቁልቁሉዳ ኢሳን ኩን ሰደን ቶኮዳ ጀዳ ሜገዳ ኢሳን ኩን ሰደን ሜገዳ ቶኮዳ ሰሚር ጀዳሜ ዱገባቱ ሰዲቱ ጅራ ኢሳኒስ Abba ilma hafuura qulqulluu isaan kun sadan meeqadha? Tokkodha jedha. Inni garuu kitaabni lakkoofsuma 7 kanarratti iddoo lamatti hiikee jira. Dhuga baatuu sadii jira. Hafuuricha, bishaanii fi dhiigicha jedheetu kaa'ee jira jechuudha. Alaa saba Waaqayyo. Waa'ee Sillaasee gaafa dubbannu waa'ee Waaqayyoo dubbachuu keenya. Abba ilma hafuura qulqulluu jechuu keenya. Waaqayyo gaafa jennus immoo abba ilma hafuura qulqulluu jechuu keenya. Waaqa tokkicha qaama sadiin bara baraan jiraatu jechuudha. Waaqa meeqa? Waaqa meeqa? Waaqa tokkicha qaama meeqaan jiraatu? Qaama sadiin. Qaama sadii jechuun qaama jajjaboo akka keenyaa kana qabatamu yookiin immoo akka keenyaa kana jechuu miti. Isin galeera ረቂቅ ነው ኢሳታዊ ነው መለኮት ነው ዋቁማዳ ከኒን ቀቀበተምኔ አፉረዳ ቃሞኒ ሰደን ኩንገሩ ቶኩማዳን በረበራን ጅራቱ ዘከረ ዮሐንስ በቆና ኩዳፉሪ ስለ ቅዳሴ ረት ዱቢፈሜ ጅራ አቦቲን ኬኛ ነው ያደቺሱ ፊልጶስ ጋፈኒ ጎፍታ የአባን ወገር ሲሲ ጀዴ ክርስቶስን ጋፈቱ ማልጀዳ አባኒስ ነኬሳ አኒስ አባ ኬሳ አከንጅሩም ቤክተኒ ጀድ Ani abbaa keessa, abbaan immoo na keessa. Argitanii? Aniif abbaan tokkicha jechuu isaati. Ana namni arge abbaa arge, namni na dhagaye abbaa dhagaye, dubbii ani dubbadhu dubbii kiyya miti. Abbaa kiyyarraa akkuma dhagayeettiin dubbadha, akkuma dhagayeettiin murteessa. Jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 5:30 gubbaa irratti kan dubbate murtiin abbaa murtii ilmaa akka ta'e, Yesuus jecha abbaa akka ta'e nu mirkaneessa jechuudha. Hafuurri qulqulluun immoo hafuura jireenyaa akka ta'e nutti hima jechuudha. Gabaabsee waa'ee icciitii Sillaasee isinitti hima. Kunatiidhaan isinitti hima. Bal'aa waan ta'eef waa'ee Waaqayyoo waa'ee Sillaasee qoratanii bira ga'uun hin danda'amu. Danda'amaa hoo? Hin danda'amu. Abbaani lapheedhaa jetti manni kiristaanaa keenya. Maalidhaa? Maalidhatan? Ilmi jechadha. Hafuurri qulqulluun hafuura jireenyaati. Abbaaf ilmi hafuurri qulqulluun laphummaa abbaatiin ni yaadu, jechummaa ilmaatiin ni dubbatu, jireettummaa yookiin jiraachuu hafuura qulqulluutiin yookiin immoo jiraattummaa hafuura qulqulluutiin ni jiraatu. Laphee sadii hin qabanii, jecha sadii hin qabanii, hafuura sadii hin qaban jechuudha. Sadan isaanii tokkichadha jechuudha. Sillaaseef galanne haa ta'u. Mee galata galchaafi. ስለዚህ hafuurri qulqulluun qaama sadan kana keessaa isa tokko. Abbaa irraa kan ba'u. Eenyu irraa kan ba'u? Abbaa irraa kan ba'u. Ilmi kan ergu. ከአብ የሚወጣ ወልድ የሚልክ
ላላ አባራባ waaqayyoodha qaama waaqayyooti jiraattummaa yookiin jiraachisummaa hafuura qulqulluuti abbaa fi ilmi kan jiraatanii waaqa keessaa yookiin qaama waaqaa keessaa tokko kan ta'e hafuura qulqulluudha. Waa'ee hafuura qulqulluu kanaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkana jedhee wangeela Yohaannis boqonnaa 14 gubbaarratti lakkoobsa 26 gubbaarratti akkana jedhee dubbata. Hundi keessan warri wangeela qabdan ofirkaa akka baaftanii dubbifattanii isinii yaadachiisa. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos bartoota isaa irraatii gaafa gargar ba'uuf ka'u gaafa ol ba'uu ka'u garaan isaanii waan raafameef kophaatti isaan akka hin dhiisne barabaraan isaan faana akka kan jiraatu isaan keessa kan jiraatu akka isaaniif ergu isaan itti hime. Kophaa miti yaaddayinaa yoo nan ol ba'iyyuu kan biraatu dhufa inni gaafa dhufu isin jajjabeessa inni gaafa dhufu waa'ee koo ragaa ba'a inni gaafa dhufu isin cimsa inni gaafa dhufu humna isinii ta'a inni gaafa dhufu afaan isinii ta'a jedhee kan isaan jajjabeessu barabaraan immoo kan isaan wajjin jiraatu akka isaaniif ergu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isaanitti hime. lakkoobsa 26 irratti akkana jedhe አብ በስሜ የሚልከው ግን መንፈስ ቅዱስ የሆነ አጽናኝ እርሱ ሁሉን ያስተምራችኋል ለእኔም የነገርኳችሁ ሁሉ ያሳስባችኋል አላቸው። አብ በስሜ የሚልክላችሁ ኢኒ አባን መቃኮቲን ኢስኒፍ ኤርጉ ኢየሱስ ወደ ሰማይ ሲያርግ ከሶስቱ አካላት አንዱ አጽናኝ የሆነው መንፈስ ቅዱስ አስተማሪ የሆነው መንፈስ ቅዱስ መካሪ የሆነው መንፈስ ቅዱስ በውስጣችን የሚኖረው መንፈስ ቅዱስ የእግዚአብሔር መንፈስ እርሱ ይመጣላችኋል አላቸው። ኢኒ ሲኒ ዱፋ ኢኒ ጋፋ ዱፈሞ እኔ ያስተማርኳችሁ ሁሉ ያሳስባችኋል ኢሳን ሲምበርሲሴሞ ኢኒ ሲያደቺሳ ጀ ኢኒ ማልስን ታሲሳ ሲያደቺሳ አብ በስሜ የሚልክላችሁ እርሱ ሁሉን ያስተምራችኋል አላቸው። ክርስቶስ ያስተማራቸውን ምን ያደርጋቸዋል? ያሳስባቸዋል ማለት ሁሉን ያስተምራቸዋል። ሁንዱማይ ሲምበርሲሳ ቆቃይ ሲኒፍታ ሁምነይ ሲኒፍታ አያችሁ። ይህ መንፈስ ባይመጣላቸው ሐዋርያት በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ሰይፍ ፊት መቆም አይችሉም ነበር። ጽኑዓን ነገሥታት ፊት መቆም አይችሉም ነበር። ያስቻላቸው ኃይል የሆናቸው አሁን በውስጣቸው ያለ ከነርሱ ጋር እስከ ዘላለም ድረስ የኖረው መንፈስ ቅዱስ ኃይል ሆናቸው በነገሥታት ፊት ኢየሱስ ክርስቶስ ጌታ እንደሆነ ይመስክሩ ዘንድ አምላክ እንደሆነ ከሰማይ የወረደ ለሰዎች ሁሉ መድኃኒት እንደሆነ የመሰከሩት መንፈስ ቅዱስ ኃይል ስለሆነላቸው ነው። ይህ መንፈስ ቅዱስ ኃይል ይሁነን። አፎርቁን ቁልቁሉን ኩን ኡምነኑ ፋተው አሜን ጀዳካ ኡምነኑ ፋተው ጳውሎስ ተኮፋ ቆሮንቶስ ኩረ ለመጉባረት ማልጀዳ ነምኒ ጀዳ ዮጎ አፉረ ቁልቁሉዳን ተይ መሌ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ከተ ረጋበው እንደው ጀዳ ዮየኙዳን ተይ መሌ ዮየኙቲን ተይ መሌ ዮ አፉረ ቁልቁሉቲን ተይ መሌ ማልጀናኒ ሴፊቱ ዱረሳኒ ጅራ አከሰ አራከነ ነምኒ ነጻነቲዳን ዋይ ዋቀይ ሳረጋበው ሲኒት ፈቃቴ ጴጥሮስ ሴፊ ዱረ ዳበቴቲ ከንረጋባ ቱሬ ጳውሎስ አርኪሳ ሚልሳ ይዳሜቲ መናይራቲ አርኪፈማቲ ሬበማቲ አጀፈማቲ ሩኩተማቲ ዳጋኒ ሳኒትር ጉረማቲ ወረከ እስጢፋኖስ ዳጋኑቱ ይሰሩኩታ ጅሩቱ ቶሳን ዳጋባተኒ ኤው እንዲስተሞ እንስቱ ቶሳን ጀቻ ጅረኒ ሰሚን በነሜቶ ኩኖ ኢልማ ዋቀዮ ሰሚረቲ ነነርገየድ ኢኑመ ዩት ጫለኒ አረኒ ዳጋዳ ሩኩተኔ እስጢፋኖስ ካን አከነ ታይሱ ከንሰ ገርጋሬ አፉረ ቁልቁሉ ቱሬ ጀቹ ከና ጳውሎስ ዮ ኢየሱስ ክርስቶስ ጎፍታ ከተ አፉረ ቁልቁሉዳን ዮተ መሌ ነምን ረጋበው እንጅሩ ጀድ ሴፊ ዱራ በቴሞ አመኑ የሴፊ ሚቲ በረ ኮሮናን ዱፌ በተስካነ በቀኔ ነቲማ ነምን መስቀሊ ዱንገቹ በቀኔ በተስካነ ጥር ፈዲጅል በፈቹ በቀኔ ሰገደም በቀኔ
amma gamaalidha humni inni sun Iyesuus gooftaadha jedhee seefii dura dhaabbanne akka ragaa baanu nu taasisu hafuurri qulqulluun sun akka nu keessa jiru namanne nuyi. Utuu amanne immoo akkuma Phexros seefii yoo dhufe yoo Kiristoos fayyisaadha. Du'i yoo dhufe yoo inni Waaqayyoodha. Inni ilma Waaqayyooti. Inni fayyisaa keenya. Inni du'a isaatiin du'a keenya kan ajjeese lubbuu keenyaafis foon keenyaafis isatu qoricha du'a booddee jireenyi du'a ka'umsi ana kan jedhe isa innee du'a dura dhaabbanna ture. Kanaaf hafuurri qulqulluun kun arras nu barbaachisa. Hafuurri qulqulluun kun isinii dhufa. Yoo isinii dhufe inni waan hundumaa isinitti himaa jedhe. Akkasumas wangeela Yohaannis boqonnaa 15 gubbaarratti immoo akkana jedheetoo isaanitti hime. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 26 gubbaarratti akkana jedha. Inni jalqabaa boqonnaa 14 26 lakkoofsa wal fakkaataadha qabadhaa. Inni lammaffaa immoo 15 26 ዳሩ ግን እኔ ከአብ ዘንድ የሚልክላችሁ አጽናኝ እርሱ ከአብ የሚወጣ የእውነት መንፈስ በመጣ ጊዜ እርሱ ስለኔ ይመሰክራል አለ። ዳሩ ግን አለ እኔ እሄዳለሁ በሄድላችሁ በዛ ስፍራ አዘጋጅላችኋለሁ አለ። አኒ ስኒን ዴማ ዮን ዴቤ ስኒ ወያይደ ክርስቶስ እላል ክርስቶስ ወልበውን ሳኑ ይቡአ ኬኛ ቤቱሲን ዮን ወልበይን ነቄዶ ስኒ ቆጴሳይድ ኢንሶዳቲና አሲቲ ስን እንዲስዌት በየለፋ ከነረት ስን እንገሉዌት ስን እንገትዌት አከ ጆሌ አባን ቀምኔት ስን እንይስኑ እንጀ ኢየሱስ ክርስቶስ ነቄዶ ስን ቆጴሳይድ ኢኑማ ዩማ ማና ባኮ ኬሰ በከበላቱ ጅራይት ሁንዱማ ኬሰን ሞይንጋ ጀድ አማኮ ማን ዋቀዮ ኮ ሁንዱማ ኬኛ ጋም ኑተሲ ወልጲሰ መሌ አማ ወልኢም ነሚቲ ኑይ ዳቃ ወልተጂረት ወልኢምና ፋርፈናረት ወልኢምና ቴሶረት ወልኢም አማኑቲ ከንረት ወልኢ ባጅሩ ቡአ ፎኒቲ ወልኢምነ መሌ ቡአ ፉራቲ ፎቶ ወልኢምነቴ isa dhiibame alatti baye finne galchina turre isini gale isa ariyatame barbaanna turre arra bu'aa foonii sababeeffachuudhaan mana waaqayyoo keessaa kan ariyatame baay'eetu jira bar kan godaane baay'eetu jira bar namoonni bu'aa foonii barbaacha teessoo Musee qabatan teessoo Ayuudonni qabatan irra kan ta'an baay'ee isaanii namoota afuuraa waan hin taaneef namoota afuuraa mana kiristaanaa keessaa kan godaansisan baay'ee isaatu jira. Saba waaqayyoo waliin dhiibinaa iddoon bal'aa jira mana waaqayyoo keessa. Hunduma keenya hingaa isa gurraacha singaa, isa diimaa singaa, isa qallaa singaa, isa furdaa singaa, isa hiyyeessa singaa, isa sooressa singaa manni waaqayyoo. Mana sooressaa duwwaatu hiyyeessan ga'u. Sini galee? Mana dureessaa duwwaatu mana dureessaa mana warra abbaa qabeenyaatu hiyyeessaaf iddoon qabu malee waaqayyoo hunduma keenyaaf iddoo qabu. Manni waaqayyoo nu nan qanne hunduma keenyatu ija waaqayyoo duratti immoo wal qixa. Mootummaa waaqayyoo keessattis immoo hunduma keenyatu wal qixa. Amma mootummaa waaqayyoo keessatti nuti warri waltajjiirra teenyu iddoo amma nuti waltajjiirra kan dhaabbannu seeruma lallabaatu akkasiif namoota hundumaa akka qaqqabuuf barnoonni fuulaaf fuulatti wal dura dhaabbanna malee nu isin caallee miti iddoo kana kan dhaabbannu. Mootummaa waaqayyoo keessa hin jiru. Warri lallabaa turtan kottaa iddoo guddaan isinii qophaa'eera. Isin immoo warri taasisanii barachaa turtan achi taa'aa kan jedhu hin jiru. Waaqayyo mazgaba tokkoon ijoollummaadhaan nu beeka hundi keenya. Maaliin nu beeka? Hundi keenya maaliin nu beeka? Mucummaa. Hundi keenya mucummaa. Afuura mucummaa isa nu keessa kaa'e sanaan afuura ilmummaa isa nu kenne sanaan isaan nu beeka waaqayyo. Mazgaba samii irratti kan galmoomne wangeela Luqaas boqonnaa 10:20 gubbaarratti maqaan keessan samii irratti waan galmaa'eef gammadaa kan nuun jedhe tarreeduma tokko irratti galmeefnee jira. Maqaan keenya moo hundumaa ijoollee waaqayyooti. Badhaasaa boonaa manaan yeellam. Gurraacha gabaabaa furdaa yeellam. Sooressa dureessa ati qallaadhaa ati gubboo kaffalteetta amma galmee biyya lafaa kanarratti wayii nama galmeessaa jirutti yoo itti sitta taate dursitee galmoofta. Wayii immoo yoo qarshii gaarii buna bittee fi dursitee galmoofta. Umaan qabdus namni sin beeku taanaan garuu allayyaatti hafta booddeetti hafta. Galmee waaqayyoo irratti garuu akkana miti. Hundi keenya galmee tokko irra jirra. Ija tokkoon nu laala waaqayyo. Kanaaf Kiristoos maal jedhee? Deemee dhaqee iddoo bal'aan isinii qopheessa jedhe.
Doka bisini kopessa. Bakka bal'aan isinii qopheessa hin sodaatina lapheen keessan hin raafamin anatti amanaa deebi'ee immoo dhufeen isin fudhadha garuu immoo ammuman deebi'ee fudhadhutti immoo isa abbaarraa ba'u ani hafuura qulqulluu isa isin jajjabeessu isiniin ergaa jedhe maalan isinii godha isa maal godhu isa isin jajjabeessu hafuura qulqulluun isinii ergaa እርሱ ከአብ የሚወጣ የእውነት መንፈስ እኒ አፉረ ዱጋዳ በመጣ ጊዜ ስለኔ ይመሰክራል አለ የሮድ ፉቲ ዋይ ኮረጋ ባይ መንፈስ ቅዱስ የወረደው ለሁለት ነገር ነው ስሪት ከበዳ አፉር ቁልቁሉ ዋሜቃፍ ቦይ ዋለማፍ ዋሜቃፍ ጀተን ዋለማፍ እኒ ጀልቀባ ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዲመሰክር ነው ስለማን ስለ ኢየሱስ ክርስቶስ እንዲመሰክር በእውነት ኢየሱስ መሲህ እንደሆነ የእግዚአብሔር ልጅ እንደሆነ ከቅድስት ድንግል ማርያም የተወለደው እርሱ ነብይ እንዳልሆነ ተራ ሰው እንዳልሆነ የነቢያት ጌታ እንደሆነ የሐዋርያት አምላክ እንደሆነ የቤተ ክርስቲያን ራስ እንደሆነ ለመመስከር መንፈስ ቅዱስ ወረደ ከናፍ ቦያ ፉር ቁልቁሉ ኢኒ ለማዋቀዩ አከቴ ኢሰራጆኒ ዋይሳብ ዱበቻ ቱሬ ሳያስ ድንግል በድንግልና ጸንሳ በድንግልና ተወልደዋለች ስሙም አማኑኤል ይባላል በትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 9 ቁጥር 6 ዱም ትንቢተ ኢሳይያስ 7:14 ላይ እንደተጠቀሰው ወንድ ልጅ ተሰጥቶናል ኢልሚን ኢራኑ ከነሜራ መቃኒሳ ጎርሻ ዋቀ ዱጋ አባ በረበራ ጀደሜን ይዋመማ ጎፍቱማን ኢሳ ገቴቲ ኢሳራ ጅራ jedhe Isaayyaas waa'ee isaatiif kan dubbate inni raajonni ragaa ba'an isa dubaroo maaramirraa dhalate akka ta'e ragaa akka ba'uuf hafuurri qulqulluun bu'e. ሁለተኛ ነቢያትን ሐዋርያትን ለሐዋርያት አጽናኝ ኃይል አስተማሪ እንዲሆንላቸው መንፈስ ቅዱስ ወረደ። ዱከ ቡቶታፍ ኢሳኒ ወጂን አንገጡ ሙራታ ከጀራቱፍ akka isaan jajjabeessuuf akka isaan barsiisuuf mana kiristaanaatiif humna akka ta'uuf hafuurri qulqulluu kuni bu'e. Ilaala sirriitti qabadhaa. Bartootaan maal akka ta'uuf isiniin jedhe humna akka ta'uuf beekumsa akka ta'uuf afaan akka ta'uuf mana kiristaanaatiif humna akka ta'uuf hafuurri qulqulluu kuni bu'e. Hafuurri qulqulluu kun waa'ee kootiif ragaanii ba'a jedhe gooftaan keenya ኢየሱስ ክርስቶስ ብትወዱኝ አለ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 14 ቁጥር 15 እስከ 16 ብትወዱኝ ትእዛዜን ጠብቁ እኔም አብን እለምናለሁ ለዘላለም አጽናኝ ከናንተ ጋር የሚኖር ሌላ አጽናኝ ይሰጣቸዋል አለ ላላ ኢሰ በረበራን ሲኒ ወጅንጅራቱ አፉረ ቁልቁሉ ኢሰሲን ጀጀቤሱ አባን ሲኒ ከና አነሞ ሲኒ ፈንከደዳይ አኒ ሲኒ ፈንከደዳይቹኒ አብ ለማኝ ተለማኝ ወልድ ለማኝ ሆኖ አይደለም ለአብ ያለ ሁሉ የኔ ነው ብሏል። በዚሁ ዮሐንስ ወንጌል ምዕራፍ 16 ቁጥር 16 ላይ እኔ ለአብ ያለ ሁሉ የኔ ነው ብሏል ጌታችን መድኃኒታችን ኢየሱስ ክርስቶስ። ከነባ ከንቴ ሁንዲ ካንኮት ሄደ ከነኞቲ ካንኮት በቃ። ስለዚህ መንፈስ ቅዱስን የሚልከው ማን ነው አላችሁ? ኢየሱስ ክርስቶስ። ከማን የሚወጣው? ከአብ የሚወጣው ፍረስላሴ ከሰት ሰራዚ ተብሎ ይጠራል። ከምበው ጀደሜ ቤከም አፉር ቁልቁሉ ከናፍ ሁያራ ከነት አያና አፉር ቁልቁሉ ከነ ከበጃጅራ ገሮጂ ዱከ ቦታ በቆና ለማ ለኮምሰ ተቆት ዴቢተን ይወዱብስተን የሮይሳን አያና ጉያ ሸንተመፋ ጀልቀባይ ስኒት ከበጀንቲ ነው እንጀዳ ምዕራፍ 2 ቁጥር 1 ላይ ጀምራችሁ ሲታነቡ በአምሳኛው ቀን ባለ 50 የተባለው ቀን በደረሰ ጊዜ ቅድም የነገርኳችሁ ቀን በደረሰ ጊዜ ማለት ነው። ሁሉም በአንድ ልብ ሆኖ አብረው ሳሉ ሐዋርያት በአንድ ልብ ሆኖ ማለት ነው። ልባችን አንድ ነው ዛሬ? እውነት ልባችን አንድ ነው? እውነት ለመናገር አከበረ ከናት ኪሳራ ኬስ ጅሩ እንጅሩ ስንትኔ ማን ኪሳራ ኬስ ጅራ
Kisaaraa akkamii keessa lapheen keenya tokko miti. Waliin nyaachaa wal nyaanna. Qalbii tokko hin qabnu, yaada tokko hin qabnu. Waliin faarfachaa maqaa wal balleessina. Waliin qaddaasee qaddasaa ilkaan walitti ciniinna. Wangeela mootummaa tokko waliin lallabaa wal maqaa balleessina. Nama bataskaanaaf xabaqaa ta'ee dhaabbatu taaneetu nama akka keenyaa ni balleessina, ni arrabsina, ni salphisna. Lapheen keenya tokko miti. Maqaadhumaaf kiristaanota jedhamna. Jiruun keenya jiruu kiristaanotaa miti. Saba Waaqayyoo bannee jirra. Gaabbiitu nu barbaachisa. Gara Waaqayyootti deebi'uutu nu barbaachisa. Gara laphee keenyaatti deebi'uun nu barbaachisa. Yoo ta'uudhaa baate muka firii hin qabne taanee jirra saba Waaqayyoo. Wangeela Yohaannis boqonnaa 15 lakkoofsa 1 irratti jirmi waynii inni dhugaanaa isin immoo fireewwan kootii yookiin immoo isin dameewwan kootii. Muka firii gaarii godhatu abbaan koo akka gaariitti ni kunuunsa. Isa firii gaarii hin qabne muruudhaaf jira jedhe. Maatiyos boqonnaa 3 lakkoofsa 10 gubbaa irratti immoo በዛፍ ስር ሁሉ ምሳር ተቀምጠዋል፣ ፍሬ የማያፈራውን ዛፍ ምሳሩ ይቆርጠዋል አለ። እኛስ ፍሬ አለን ወይ? የክርስትና ፍሬ አለን ወይ? የቅድስና ፍሬ አለን ወይ? እንደ ሐዋርያት ክርስቶስን እንደሚከተሉ ሰዎች ክርስቶስን በእውነት ተከትለናል ወይ? akka warra Kiristoosiin hordofaniit, akka warra Yesuusiin hordofaniit, Yesuusiin laphee guutuudhaan qulqullinaan hordofnee jirra moo naxalaa duwwaadhaan hordofnee jirra? Fannoo hidhachuu duwwaadhaan hordofnee jirra? Mee of ilaallu jireenya keenya saba Waaqayyoo. Duuka buutonni kun laphee tokkoon turanidha. Laphee tokko ta'utu nu barbaachisa. Laphee tokko ta'u taanaanii yaadumaanii seeruma bataskaanaa sodaannee waliin faarfanna malee bataskaana keessattuu dullaa walitti kaasuun hin hafu jechuudhaan maal jennaa yaada garaa garaa qabna ka ija wal diimna bar ija diimaadhaan wal kun immoo dhufee jennaan abaluu kanatuun arguu baannee jennaan saba Waaqayyoo. Barri keessa jirru bara namoonni safuu Waaqayyoon beekne itti guutanidha. Waaqayyo safuu akka beeknu nu haa taasisu. Ameen jedhaa ka. Waaqayyo seera uumamaa boqonnaa 11 gubbaa irratti afaan cubbuu walitti makeera. Akka isaan walii galanii cubbuun hojjenne, akka isaan walii galanii yakkan hojjenne, akka isaan laphee tokkoon ta'anii yaada badiisaan hojjenne. Afaan isaanii jalaa makee Waaqayyo. Waaqayyo afaan cubbuu walii namaku. Ameen jedhaa. Afaan ittiin cubbuu hojjennu, afaan ittiin yakka hojjennu, afaan ittiin Waaqarraa fagaannu Waaqayyo akka nurraa fageessu eeyyama isaa haa ta'u. Afaan tokkummaa nuuf haa kennu. Afaan jaalalaa nuuf haa kennu. Afaan walii ittiin gallee ittiin gara gaabbiitti deebinu, gara fooniif dhiiga isaatti deebinu Waaqayyo nuuf haa kennu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos laphee tokkoon otoo isaan ta'anii jiranii ቃል የገባላቸውን እልክላቸዋለሁ ከአብ የሚወጣውን ከእናንተ ጋር ለዘላለም የሚኖረውን ስለ እኔ የሚመሰክረውን እናንተን ደግሞ የሚያጽናናችሁን የሚያስተምራችሁን ከእናንተ ጋር ለዘላለም የሚኖር የማይለያችሁ በውስጣችሁ የሚኖረውን እልክላቸዋለሁ አለ። ያለውን ቃሉን ይፈጽም ዘንድ በድንገት እንደሚነጥቅ አውሎ ነፋስ ከሰማይ ድምጽ መጣ ይላል። ከየት ድምጽ መጣ? ከሰማይ። ሰሚራ አካ ኦምነ ጉዳ ከንቀቡ አካ ቀሌንሰ ቡቱ ደንደውት ሰሚን ጉባራ ዱፌ ተቀምጠውም በነበሩበት ቤት ሁሉ ሞላው። እንደ እሳትም የተከፋፈሉ ልሳኖች ታዩአቸው፣ በእያንዳንዳቸውም ተቀመጠባቸው። ሁሉም መንፈስ ቅዱስ ሞላባቸው። መንፈስ ይናገሩ ዘንድ እንደሰጣቸው በሌላ ልሳኖች ይናገሩ ጀመር። ከሰማይ በታች ካሉ ሕዝብ ሁሉ ለጸሎት የተጉ አይሁድ በኢየሩሳሌም ይኖሩ ነበረ። ይህም ድምጽ በሆነ ጊዜ ሕዝብ ሁሉ ተሰበሰቡ። እያንዳንዱም በገዛው ቋንቋ ሲናገሩ ይሰማ ነበር። የሚሉትን አጡ። ተናግረውም ተደንቀውም እንዲህ አሉ፣ እነሆ እነዚህ የሚናገሩት ሁሉ የገሊላ ሰዎች አይደሉምን? እኛ
ያንዳንዳችን የተወለድንበትን የገዛ ቋንቋችን እንዴት እንሰማለን? የጳርቴና የሜድ የኢላጴም የኢላሜጤም ሰዎች ሁለት ወንዝ መካከል በአይሁድ በቆጶዶቅያም በጳንጦስ በኢስያም በፍርግያም በፒምፍልያም በግብፅም በቀሬና በኩል ባሉት በእስያ በሊቢያ ወረዳዎች የምንኖር በሮም የምንቀመጥ አይሁድ ወደ አይሁድነት የገባን የቀርጤስና የአረብ ሰዎች የእግዚአብሔርን ታላቅ ሥራ በልሳኖቻችን ሲናገሩ እንሰማለን። ሁሉም ተገርመው አመንተው እርስ በርሳቸው እንጃ ይህ ምን ይሆን? ሌሎችም ግን እያፈዟቸው ጉሽ ወይን ጠጥተው ጠግበዋል አሉ። ወረፋነ ማሪፋ እንደገኘው ዝራተኒ የሮይሳን በከ ከነተ ወልቲ ቀበመን ጅራኒቲ አፉር ቁልቁሉን ሁምናን ኢሳን ረት ቡኤ አከ ዱበቹ ደንዳኒቲስ ቆቀ ገረገራ ኢሳኒ ከኔ የሮ ከነቲ አይሁዶኒ ከደናዳን ጀባተኒ ጪመኒ ዱፈን በከ ከነቲ አርገመኒ ቱረኒ ነሞኒ አኒ መቃ አመ ብየ መቃ ኢሳኒ ዋሜ ብየ ኩደ ሸንራ ከኑፈን ብዮተ ገረገራራ አያነ ጉያ ሸንተመፋ ከበጁ ከኑፈን እስራኤሎኒ ወረ አይሁዱማ ፍለተኒ ወሃይ ከና አጃይብ ሲፈተኒ ማሊዳ ኩኒ አፋን ኬኛን የሮ ኦጂ ዋቀዮ ኢሰ ጉዳ ዱበተን ዳጌኛ ጀደን ወርካኒ ሞቲ ቆሳ አይ መቻኒቲ ጀደን ማልታኒቲ መቻኒቲ ዱቢ ከነሳቲ ከነ ዱበቻ ጅሩ መሌ ጉሺ ዱገኒ ጀደን ሳንከን ዱበቺሳ ጅሩ ገሩ ማልዳ አፉረ ቁልቁሉ ነሚ መቻይ ዱቢ ዋቀዮ ዱበታ ኦጂ ዋቀዮ ኤላ አይሁዶተ ወረ ክርስቶሲን ፈኒሰ ዱረ ዳበቴ ኤላ ኢየሱስ እንዲ ሲንፈንስተኒ እንዲ ዱአ ሞዬ ከእኒ ዋቀዳ ኢሲኑ ማፍዱኤ ሰተመና ጀደ ነምኒ ሳንዱረ ዳበቴ ለለባ አፉረ ቁልቁሉቱ ከነ ሳን ታሲሲ አፉረ ቁልቁሉቱ ሳንገርጋሬ ከዛ ጴጥሮስ ተነሳ በመንፈስ ቅዱስ ኃይል እንደ ትላንትናው ደካማ ያልሆነ እንደ ትላንትናው አቂመ ቢስ የሆነ ሰው ተነሳ በጉልበት በኃይል ተነሳ። ማን ከእርሱ ጋር ስለሆነ መንፈስ ቅዱስ። አያችሁ መንፈስ ቅዱስ ከእናንተ ጋር ከሆነ ኃይል ታገኛላችሁ፣ ደካማ አትሆኑም፣ ብርቱ ትሆናላችሁ። መንፈስ ቅዱስ ከሁላችን ጋር ይሁን። አሜን በሉ። የመንፈስ ቅዱስ ኃይል ከሁላችን ጋር ይሁን። አፉር ቁልቁሉ እንደኬኛ እጅን ሃተው ተነሳ ጴጥሮስ እንዲህ አለ። ከ12ቱ ጋር ቆሞ ድምፁን ከፍ አድርጎ እንዲህ ብሎ ተናገረ። አይሁድ በኢየሩሳሌም የምትኖሩ ሁላችሁ በእናንተ ይህ ዘንድ የታወቀ ይሁን፣ ቃሎቼን አድምጡ። ለእናንተ እንደመሰላችሁ እነዚህ የሰከሩ አይደለም፣ ሰዓቱ ገና 3 ሰዓት ነው አለ። ሰው በጠዋት አይሰክርም። አመነምኒ ገነማን ከሄዱጋ አመለ ገነማን ከሄነምኒ ግሮሰሪ ሴኑ ጀልቀቤራ ስሪቢት እርቡ ማከይ ሰባቀው ዱጋቲ ቶፍንገትናሺ ቶለ ዱጋቲ ቶፍንገትና ክርስቲያኒ ዱጋቲ ቶፍ ገቱ ስሪሚት መቻውን ስሪሚት ገርማሌ ጅራቹን ስሪሚት እና እነመዩ ቂሳሰው ማለቹ ከራቶኮ ጅሬኛ ፎን ኬሰኒቲን እንቅሳሶፍቱ ለማፋ ጅሬኛ ፉራቲን እንቅሳሶፍቱ ጭቦጀቱ ያከትኩፍት ከናብ ዱጋቲ ቶፍንገትና ሳቲ ሰዲዳ የሮኑት የሮት ዶግኑሚቲ ነገር ግን በትንቢተ ኢዮኤል ምዕራፍ 2 ላይ የተጠቀሰው አላቸው እግዚአብሔር በመጨረሻ ቀን እንዲህ ይሆናል፣ ስጋ የለበሰ ሁሉ መንፈሴን አፈሳለሁ፣ ወንዶች ሴቶች ልጆችም ትንቢት ይናገራሉ፣ ጎበዞችም ራእይን ያያሉ፣ ሽማግሌዎችም ሕልምን ያያሉ። ደግሞም በዛ ወራት ወንዶች ሴቶች ባሪያዎች ሁሉ ከመንፈሴ አፈሳለሁ፣ ትንቢት ይናገራሉ። ድንቆሮች በላይ በሰማይ ምልክቶች በታች በምድር ይሰጣለሁ። ደምም እሳት የጢስ ጭጋግም ይሆናል። ታላቅ የሆነ የተሰማም የጌታ ቀን ሳይመጣ ፀሐይ ወደ ጨለማ ወደ ደምም ይለወጣሉ፣ የጌታን ስም የሚጠራ ይድናል ብሎ ያ የኢዮኤልን ትንቢት አሳሰባቸው። ቀጥሎ እንዲህ ያለችን ልናገርና ወደ ያደክያ ጉዱንፉት እንደማ የእስራኤል ሰዎች ሆይ ይህንን ቃል ስሙ አለ። ራሳችሁ እንደምታውቁት የናዝሬቱ ኢየሱስ በመካከላችሁ በእርሱ በኩል ባደረገው ታምራትና ድንቆች በምልክቶችም ከእግዚአብሔር ዘንድ ለእናንተ የተገለጠ ሰው ነበረ አለ። ያ እስራኤሎታ ኢሲን ሁንዲ ኬሰን ደጋ ኩኒ አኩማ ኢሲን አርጋ ጅርተኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ነሚ ናዝሬት
waaqayyo bira gidduu keessanitti karaa isaa hojiin ajaa'ibaa fi mallattoon garagaraa waaqayyo bira akka taasifame isin biratti nama beekamaadha። እኒ እርሱም በእግዚአብሔር በተወሰነ ሐሳቡና በቀድሞ እውቀቱ ተሰጥቶ በአመፀኞች እጅ ሰቀላችሁት አለ። ኢሰገሩ አከዋዬ ሳቲፍ ሳብዱርሴ ያደ ዋቀዮ ከሰት ሙርታዬ ኢሲኒ ወራሞታት ደበርሲታኒ ሰከኒታኒ ሳጀብተኔ ኢየሱስን አጀሰኒ መራዩዶታ የመዳናችን ራስ የሆነውን የቤተ ክርስቲያናችን ሙሽራ የሆነውን በደሙ ነጭ ልብስ ያለበሰንን የዓለም መድኃኒት የክብርን ጌታ አሳልፈው ለሞት ሰጡ። ጎፍታ ኡልፊና ከንቴ መታመነ ክርስቲያና ከነ ከንቴ ፈይሳ ኬኛ ከንቴ ኢሰ ደበርሰኒ ዱወትላተኒ ሞገሳችን ክብራችን የመዳናችን ቀንድ የሆነውን ሰዓታት ላይ አባቶቻችን ሌሊት የሚናገሩትን ቃል ነው። ኢሳ ደበርሰኒ ቶዱወትላተኒ ጀደ ጴጥሮስ በአመፀኞች እጅ ሰቀላችሁት፣ ገደላችሁት። እግዚአብሔር ግን የሞትን ጣር አጥፍቶ አስነሳው፣ ሞት ይዘው ዘንድ አልቻለምና። እስቲ ዱይ ቀቡ እንደኔ ጀዳም ጀዳካ ዱትኒ ጀዳም ቀቡ እንደንደኝ ኤኙን ጎፍታ ኬኝ ኢየሱስ ክርስቶስን ዱት ቀቡ እንደሄራ utuu duuti qabuu danda'e fayyinni keenya waa'een baasu ture. Kiristoos tuuduu hankaanee fayyuun keenya waa'een baasu. Amantiin keenyas akkasumaanidha. Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15-18 kaastee dubbistan. Akkasuma waa'een baasu. Amma garuu amantiin keenya waa'ee kan baase Kiristoos Yesuus du'ii waan isa qabuu hin dandeenyeef hojii Waaqayyoo isa kana qooqa garagaraatiin afaan garagaraatiin duuka buutonni lallabuu jalqaban. Arra afaan garagaraa warra dubbatan jiru miti mandara keessa. Waanuma beekamne warra dubbatan jechuudha. Kana jennaan hafuura qulqulluutu nutti himee jedhanii godhaniitu mintaarboochi afuufanii waan ta'e jedhanii hafuurri qulqulluun sagalee mintaarboo miti saba Waaqayyoo. Hafuurri qulqulluun isa nama gangalchu miti saba Waaqayyoo. Hafuurri qulqulluun isa xarapheessaaf burcuqqoo waliin cabsu miti saba Waaqayyoo. Phaawulos tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 gubbaarratti Afurri Waaqayyoo waaqa nagaati malee waaqa jeequmsaa miti jedhalal. Afurri qulqulluun nama jeequ, nama tasgabbeessa, nama raasu, nama qoru, nama raasu, nama gangalchu. Afurri qulqulluun mataadhaan nama dhaabu, afurri qulqulluun atroosiin garagalchu, afurri qulqulluun keessa namaa jiraata, afurri qulqulluun nama tasgabbeessa, afurri qulqulluun nama barsiisa, afurri qulqulluun qooqa hin beekne nama hubachiisee waa'ee Yesuus Kiristoos morma duratti akka lallabnu nu taasisa. Warra hafuura qulqulluu afaan garagaraa qabna jedhan garuu biyya keenyatti gaafa dhufanii turjumaana fudhatanii dhufu. Maal fudhatanii dhufatan? Turjumaana fudhatanii. Turjumaana jechuun astorgoamee jechuudha. Inni afaan Arabiyyaatiin yookiin Ingiliffaan lallabaa, inni keenya ammoo afaan keenyaatiin bira dhaabbatee maal jette nutti. Phexros akkasitti lallabee waa'ee Yesuus Kiristoos namoota biyya 15 irraa dhufan. Akkasitti lallabee abbootii keenya akkasitti. Akkamitti lallabee afaan isaaniitiin maal namoonni kun maal jedhan de akkamitti afaan keenyaan isaan dhageenya isaan kun nama Galiilaa miti jedhani. Namni Galiilaa yoo Giriikiin dubbatu afaan Giriikiiti kan beekamu, afaan Ibraayisxiiti, kitaabni afaan Ibraayisxiitiin Biluu Kidaan baay'ee waan barreeffameef yoo baay'ate immoo bittaa Roomaa jala jiru waan ta'eef afaan Roomaayisxii dubbatu. Kanaan achitti afaan biraa dubbachuu danda'an Arabiffan dubbatan garuu hafuurri qulqulluun Arabiffa akka dubbatan taasisa. Hafuurri qulqulluun qooqa garagaraa akka dubbatu taasisa. Har'a warri hafuura qulqulluu qabna qooqa haaraa dubbachuu dandeenya gaafa jedhanii biyya Chaayinaatti gaafa dhufan kaleessa afaan Oromoo kan hin beekne har'a waltajjii kana dhaabbatanii gaggeessaa hafuura qulqulluutiin Oromoo kanatti afaan Oromootiin dubbachuu qabu malee Oromoo tokko dhaabanii afaanichatti himanii hiikiitti beedhanii hin dubbatan jechuudha. Diraamaa nutti hojjetaa oola addunyaan. ከዛሞ አፋን ወይም በከምነሞ ቁቤ ወይ ወልትዋሜ ታታ ባጫ ጫምና ምንጀደሞ አፋን አራዳኑ እንጀ አፋን አራማሊ ዳዮና እንጀተኒ ቆቀይ ሲኒም በከነ አፉሪ ቁልቁሉን አከዱበተኒ ወንጌለ ሞቱማ ዋቀዮ ረጋባተን ከን ስንታይሱ ደመለ አፋን ቢየለ ፋረንጅሬ ቱርጉሚ ከን እንቀምነ ሚት ኢኒ ዱበቱ ዩከን ነገኘ ከኒ ከሳም በክነ ሚት namni qooqa haaraa dubbatu yoo hiikan qabne ta'e aadhiisoodha kitaabni qulqulluu kana jechuun Arabni tokko as ga'ee wangeela isin barsiisa yoo jedhe maal waa'ee baasa. Phaawulos maal jedhaa qooqa namni nageenya dubbachuu kooreedha. Maal dubbachuu na wayee jechoota 5
Dubbachuun wayyaa qooqa namni nageenya irra maal jennaan namni qooqni namni nageenya akka sibiila walitti tumamee kash akkuma jedhutti amma gaarii faattis akka hin dammaqnee fi waan akka kish wayitti hin dhumitiire namni qooqi isin nageenya yoo isinitti qooqa isin biraati bakka. Afaan jechuun isa kana miti. Hafuurri qulqulluun kun gaafa bu'u Phexros qooqa garaagaraatiin dubbii Waaqayyoo saba Waaqayyootiin hojii ajaa'ibsiisaa isa Waaqayyo dhala namaatiif hojjete. Hojii ajaa'ibsiisaa Waaqayyo hojjete abbootiin gaafa dubbatanii ogummaa Waaqayyo addunyaattiin uume caalaa ogummaa Waaqayyo addunyaattiin fayyisetu caalaa jedhe. Isa kana dubbate Phexros afaan isaaniitiin dhagaa jedhe. Saba Israa'el dubbii kana dhagaa. Waaqayyo aangoo du'aa balleesseefira. Waa'ee raajicha Daawit gubbaarratti kan dubbatame isaanitti hime. Inni waa'ee Daawitiif kan dubbatame dubbateetu saatii keenya gaggabaabsuuf waan barbaaduuf lakkoobsa 25 kaasaatii hanga 31tti dubbifadha. Raajicha Isaayyaasii Daawit waa'ee isaa kan Kiristoosiif dubbateetu Phexros lakkoobsa 33 gubbaarratti akkana jedhe. ስለዚህ በእግዚአብሔር ቀኝ ከፍ ከፍ ብሏል የመንፈስ ቅዱስን ተስፋ ላላ የተስፋ ቃል ከአብ ተቀብሎ ይህንን እናንተ አሁን የምታዩትን እርሱ አፈሰሰው አለ። ኢሳ ፉረ ቁልቁሉ ጀቻ ባይራ ኢሰረጋኑ በይ ኢሰዋዳኑ ገሌሰና አማ ኢሰ ደንገላሴ ኢሰ ኑረቲ ደንገላሴ ኢኒሲን አርጋ ጅርተን ኢሰ ከነ መሌ ጉሺ ሚቴት አረጋው እንደፈማነ ክርስቲያናት ጀደ በርሲሳን ከኛ ጀልቀበኑት ሜራ ማን ክርስቲያና ሁምነ ጉያ ይሸን ይተርገት lammaffaa guyyaa ishee dhalate Kiristoos akka inni waaqa ta'e akka inni gooftaa ta'e bartoonni addunyaatti akka isaan lallabaniif guyyaa Hafuurri Qulqulluun bu'ee qooqa garaagaraatiin akka isaan lallabanii addunyaatti deemanii maqaa Ilma Hafuura Qulqulluutiin saba hundumaa akka cuubaniif Hafuurri Qulqulluun guyyaa inni isaan humna ta'e isaan erge. Amma waa tokko dubbadhee xumuruun barbaada. Namni waraana deemu titqii guutuu isa barbaachisa mitiire? Miti? Titqii guutuu yookiin immoo hidhaa guutuun qabu taanaan diinaan booji'amuu danda'a. Miti? Sirrii miti? Bartoonnis Hafuura Qulqulluu humna Hafuura Qulqulluu hin argatan taanaan addunyaatti bahuu hin danda'an. Dhaqanii seefii duratti dhumuu danda'u, humna hin arganne, seexana duratti waan adda addaa jalatti amanuu dhiisuudhaan booji'amuu danda'u, akka Deemaas karaatti hafuu danda'u, akka Yihuudaa qarshiidhaan kuufachuu danda'u. Kanaaf Hafuurri Qulqulluun humna isaan barbaachisa. Erga Hafuura Qulqulluu kan argatanii Wangeela Maatiyos boqonnaa 28:19 gubbaarratti deemaa saba hundumaa biyya hundumaa maqaa Abbaa maqaa Ilmaa maqaa Hafuura Qulqulluutiin saba hundumaa cuuphaa bartoota koo taasisaa waanan isinitti hime dubbii koos immoo isaan barsiisaa jedhees akkuma isaan erga humna argatanii booddee soomaaf kadhannaan erga jabaatanii gara addunyaa kanatti biyya lallabaa qoqqooddatanii wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabanii guyyaa Hafuurri Qulqulluu bu'e kun namoonni dubbii Waaqayyoo dhaga'an kun maal jedhanii egaa Phexros maal goonu ree jedhan lapheen isaanii tuqame lapheen keenya Hafuura Qulqulluudhaan tuqamu ameen jedhaa ka warri amanuu dhiisne warri fagaanne amanuu dhiisuudhaan warri mootummaa Waaqaarraa fagaanne lapheen keenya Hafuura Qulqulluudhaan amanuudhaan tuqame gara fooniif dhiiga gooftaatti dhiyaannu ከዛ ማል jedhani maal goonu jennaani cuuphamaa maatii keessanii wajjin cuuphamaa isiniin maatiin keessanii fayyitu jedhani maqaa Yesuus Kiristoosiin qulqulluun Phexros maqaa Abbaa Ilmaa Hafuura Qulqulluutiin isaan cuuphee achi booddee namoonni 3,000 mana qulqullummaatti dabalaman guyyaa har'aa jedha galata galchaafime Waaqayyoodhaaf kun hojii Hafuura Qulqulluuti. Kanaaf har'is manni kiristaanaa hojii Hafuura Qulqulluu kanaan addunyaatti wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabdee namoota gara mootummaa Waaqayyootti dabalti. Har'a warri wangeela kana baratan gaabbii galaa Hafuurri Qulqulluun isin irratti bu'a jennee akkuma jalqabne nuyi warra Hafuura Qulqulluun nuu bu'eedha. Guyyaa 40 guyyaa 80ffaatti warra Hafuura Qulqulluun nuu bu'ee Hafuura Qulqulluu kanaaf immoo warra bultoo taanedha nuyi. Bultoo Waaqayyooti nuyi. Isa kana amanaa. Hafuura Qulqulluun nu keessa jiraata. Isin keessa jiraata. Isin gorsa, isin jajjabeessa nuun jedha. Roomee boqonnaa 8:26 gubbaarratti Hafuurri Qulqulluun isin keessa akkamitti akka kadhattan hin beektan waan ta'eef isin barsiisa nuun jedha. Kanaaf bultoo Hafuura Qulqulluu kan taane mana qulqullummaa Waaqayyoo kan taane mana qulqullummaa kana cubbuudhaan akka hin xureessine Waaqayyo nu haa gargaaru. Foonii dhiiga gooftaa fudhadhaa. Warri gaabbii hin galle gaabbii gala. Warri gaabbii galtan immoo gara qurbaanaatti dhiyaadha. Namni ayyaana waggaa gaafa ayyaaneffatu sangaa qalee hoolaa qaleetu nyaata. Fooniif jechuudha. Lubbuu keenyaaf garuu kan nu qalame hoolaan Faasikaa Yesuus Kiristoos.
Kanaaf isa nuu qalame kana isatti amannee isaan jiraannee fooniif dhiiga isaa fudhannee jiraachuu barbaachisaadha. Namni cidha dhaqee nyaata utuu hin nyaatiin hin galu. Bataskaana dhufee namni gaabbii galee fooniif dhiiga gooftaa utuu hin fudhatiin jiraachuun isarraa hin barbaachisu. Kanaaf Waaqayyo keenya kan nu barsiisee oqumaaf galanni guddaan isaaf haa ta'u. ኃይልን መንፈስ ቅዱስ በእናንተ በወረደ ጊዜ ኃይልን ትቀበላላችሁ አቁመ ሳሊን ጀደ ኛ ኃይላችን መንፈስ ቅዱስ ነው እሱን ተቀበለናል በእርሱ ጸንተን እንድንኖር አምላካችን እግዚአብሔር ይርዳን ወስብሐት ለእግዚአብሔር